Oduu gammachiisaa isiniif qabadheetiin dhufeetiin jira jechuudha. Dhugaa dubbachuuf akka miidiyaan humna qabu yookiin immoo haala kanaan nama gammachiisu takka argeetiin hin beeku jechuudha. Hedduu tokko na gammachiiseetiin jira. Lubbuun nama 200 ooluu jechuun waan qalbiitti nama gammachiisu miti obboleewwan kiyya. Isinillee akka isin gammaddan abdii guddaan qaba jechuudha. Gammachuu kana keessatti immoo maaltu taanaan immoo eenyutu immoo gammachuu kana fide kana maal immoo irraa of eeggachuu qabna kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Nagaan isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya ani nagaa kooti. Nagaa guutuu nagaa irraa afaan qabaa. Nagaan na bira jiru isin bira jiraatu isiniin jedha. Egaa akkuma baratame guyyaa tokko gadda namatti himanii guyyaa tokko immoo gammachuu namatti himu biyyi lafaa immoo akkuma beektan buburreedha dhaabbataa miti jechuudha. Egaa guyyaa har'aa immoo haala gammachuu ta'een isinitti dhufeetiin jira jechuudha. Egaa namni mana koof yookiin chaanaala koof immoo haaraa taatan immoo sabiskiraayibii godhaa isiniin jedha. Namoonni viidiyoo koo daawwattan laayikii gochuu hin dagatiin hiriyoota keessaniif sheer godhaa isiniin jedha. Egaa maaltu akka si gammachiise yoo jettan jechuudha. Namni kamiyyuu egaa akkuma beekamu biyya lafaa irratti chaalenjiitu jira. Biyya lafaa mo'achuuf jecha namoonni taa'ee hin du'u jechuudhaan gara biyya adda addaatti imalee haala jireenya isaa fooyyeffachuudhaaf kallattii kamiin biyya ormaa lixa namni jaallatee biyya ormaa naqu dhiira bicha otoo hin taane dubartii bicha otoo hin taane keessaafuu lammiin Itoophiyaa biyya kam keessatti kan hin argamne hin jirtu jechuudha. Biyya kam keessatti dararaan kan irra hin ga'amne hin jirtu. Keessaafuu immoo irra caalaatti jechuudha. Addunyaa kanarraa kan lammiin Itoophiyaa irra caalaatti dararamtuu fi darara hamaan irra ga'u biyya Saudi Arabiyaa keessatti jechuudha. Biyya Saudi Arabiyaa jechuun akkuma lammii keenyaaf gaarii ooltu akkasumallee lammii keenyaaf immoo hammeenya guddaa oolti jechuudha. Kan hin mul'anne kan mirga keellee keessatti baatee dubbatachuu hin dandeenye jechuudha. Biyya sana keessatti jechuun dubara haa ta'u dhiira haa ta'u mirga namaa kamiifuu kan hin eegamne mirga isaanii qofa eeggatu malee mirga dhala namaa kan namaan eegnee fi akka ati gadi baateetillee dubbatachuu hin dandeenye kan siif hin eeyyamamne biyya Saudi Arabiyaati jechuudha. Biyya kam keessatti gadi baatee lammii keef saba keef dubbachuu dandeessa garuu Saudii keessatti namni tokko walii dubbachuu hin danda'u jechuudha. Yoo namni biraa miidiyaa biraatiin karaa biraatiin biyya biraa keessa taa'ee gadi ba'ee sagalee sii ta'e malee biyya sana keessatti mirga hin qabdu jechuudha. Kanaaf egaa akkuma beekamuu fi akkuma baratame Saudii keessatti irra caalaa dhiironni keenya jechuudha kanneen bahararra haqanii leegaalii yookiin immoo seeraan ala ta'anii jechuudha. Mana hidhaa keessatti namni waraqaa hin qabne kabajaa hin qabu ulfina hin qabu akkasumas shamarrannis haa ta'u dhiira kallattii kamiinuu namni waraqaa hin qabne kabajaa hin qabu jechuudha. Hidhaa keessatti kan tortoranii mana hidhaa keessatti yeroo ho'aan affeelamanii yeroo qorraa immoo qorraan miicamanii rakkataa turan jechuudha. Booda kana immoo egaa akkuma beektan yeroo baay'ee irra caccaalaatti murtii du'aatu namatti murtaa'a Saudii keessatti jechuudha. Namni tokko gaafa lubbuu namaa baase malee namni murtiin du'aa itti hin murtaa'u jedhama garuu jechuudha. Biyya sana keessatti wantoota hedduutu murtii du'aa sitti murteessa jechuudha. Meeshaa isaan hin barbaanne yoo baatte murtii du'aatu sitti murtaa'a. Waan isaan hin feene yoo isaan duratti nyaatte yookiin dhugde murtii du'aatu sitti murtaa'a. Seera isaanii yoo cabsite illee murtii du'aatu sitti murtaa'a. Yoo lubbuu baaste illee murtii du'aatu sitti murtaa'a jechuudha malee akka biyya keenyaa mana hidhaatti gashanii nama ajjeesayyuu daabboo qallaban otoo hin taane biyya sana keessatti murtii du'aatu namatti murtaa'a jechuudha. Egaa kana keessatti immoo namoonni obboleewwan keenya lammii Itoophiyaa ta'anii namni 200 jechuudha murtiin du'aa isaanitti murtaa'eetiin ture jechuudha. Akkuma argaa jirtanii nama 200 kana gara murtii du'aatti murteeffamee miidiyaa irratti baafamee himameetiin qophaa'amanii turanii jechuudha. As gidduutti lammiilee biyya biraa jiran kanneen akka Ameerikaa fa'aa Kanaadaa fa'aa jiran gadi ba'anii lammii kanaa fi sagalee ta'anii jiru jechuudha. Sabni kun saba Oromoo bicha otoo hin taane saba Amaaraa, saba Tigiree, sabaaf sablammii Itoophiyaa keessaati jechuudha. Akkasuma biyyoonni biraallee ni jiru garuu Itoophiyaan keessaa nama 200dha jechuudha. Kanneen kun qalmaaf kan
qophaahan yookiin immoo kan isaanii ajjeefamuuf qopheeffamanii lammiileen biyya biraa immoo gadi ba'anii iyyuudhaan sagalee ta'uudhaan ijoollee kanaaf iyyatanii jiru. Miidiyaa kanarratti ba'amee kallattii kamiin sheer ta'amee namoonni baay'een iyyamee mootummaan biyya kanaa biraallee ga'amee mootummaan biyya sanaa fi biyya kanaa waliin ta'uudhaan sagalee sabaa dhagahuudhaan ijoolleen kun du'uu hin qabanii murtiin isaanitti murtaa'ee haa fudhatan malee murtii adabbii birriis haa ta'u murtii adabbii hidhaas haa ta'u haa fudhatan malee akka lubbuun isaanii hin baane jechuun mootummaa fi mootummaan walitti bahuudhaan jechuudha. Guyyaa kaleessaa akka lubbuun ijoollee kana oolu yookiin immoo hin ajjeefamne taasifameetiin jira jechuudha. Karaa kanaa mootummaan keenya galata guddaa argatu. Mootummaan biyya sanaas immoo mootummaa keenya dhagahuudhaan haala kanaan ijoollee keenya lubbuu isaanii oolchuu isaatti galata guddaa haa argatanii. Haa ta'uyyuu malee si'a kanaaf mootummaan haa dhiisu biraa darbuyyuu malee wanti kun immoo hin dhaabbatu jechuudha. Maaliif jennaani biyya keenya keessatti haalota jiran jireenyota qaala'an kana ilaaluudhaan namoonni hedduun qaala'insa jireenya biyya keessaa baqachuurraan daangaa darbanii gara biyya Saudiitti imalu jechuudha. Guyyaarraa gara guyyaa saayitiirra gara saayitiitti jechuudha. Yeroo kana ammas borus iftaanis wantoonni kun hin dhaabbatu jechuudha. Isaan immoo gonkumaa hin feenu yookiin immoo hin barbaannu nama daangaa nutti darbu hin barbaannu daangaa keenya cabsitanii nutti lixiinaa waan nuti hin barbaanne nu biratti hin godhiinaa jedhanii himataniitiin jiru. Dhugaa dubbachuuf immoo dhugumaa qabu jechuudha. Maaliif jennaan wanta isaan hin barbaanne wanta saba isaanii balleessuu danda'u wanta biyya isaanii balleessuu danda'u wanta aadaa isaanii balleessuu danda'u irratti iyyatachuu ni danda'u jechuudha. Hin barbaannu yoo jedhan mirga qabu jechuudha. Waggaarraa gara waggaatti hin barbaannu hin feenu lammii akka kanaa hin feenu nama daangaa nutti cabsuu hin feenu nama seeraan alaa hin feenu maal akka nutti fidanii dhufan hin beeknu dhukkuba maal nutti gashuu waan ijoolleen keenya hin beekne fidanii barsiisu meeshaalee adda addaa baatanii fidu. Nuyi biyyi keenya kana hin beektu jedhanii yeroo baay'ee as bahanii dubbatatu jechuudha. Garuu immoo lammiin keenya immoo otuma dhaga'anii dhiibaniituma itti galu jechuudha. Akka waan mana isaanii ta'anii akka waan godoo isaanii ta'etti cabsaniituma itti lixu jechuudha. Didanii kan du'anii kan galanii akka qurupheetti gaararra utaalanii akka hin taane ta'anii haqanii biyya sana keessa galu jechuudha. Yeroo takka dhugaa dubbachuuf taanaan obsa qaba mootiin biyya sanaatu obsa qaba jechuudha. Garuu yeroo takka immoo yeroo ilaalan namni jaallatee biyyaan ba'u ishi maal immoo godhure as jiraachuuf haalli jireenyaa ta'uu fi didee egaa bakka akkuma waaqni nu godhee ciisanii du'uurra kan jedhu itti dhiibaniituma itti lixanii sababa kana akkas ta'anii jechuudha. Kanaafiyyuu biyya Saudii keessatti of eeggannoo guddaa godhaa jechuudha. Namni waan basiixa yookiin immoo wanta xiqqoo godhee du'a jalaa galuu hin jiru jechuudha. Biyya sana keessatti shamarranis ta'ee dhiiras ta'ee bakka murtiin du'aa battala namatti murtoofti waan ta'eef of eeggadha. Waan isaan jibban waan isaan hin jaallanne waan isaan hin barbaanne irraa of eeggadha of qusadha. Miilanaaf mootummaanis akkasuma biyyis gadi ba'ee iyyee booyee lubbuu keessan oolcheetiin jira jechuudha. Warreen haftan immoo waan isaan jibban irraati of eeggadha. Waraqaa bichaa dhabanii biyya sana keessa lixuu qofti naman ajjeesisisu. Garuu wanta isaan jibban sana isaan harkatti argameennan battala akka duuni isinitti murtaa'e beekaa jechuudha. Garuu waraqata qofa waan abdeefati duuti sitti murtaa'u ni dhamtaa hin galta biyya abbaa keetti. Namoota lakkoofsa hin qabne kumaatamatu waraqaa dhabnaan hidhamee galeera. Maal taanaan yakka hin qaban harki isaanii qulqulluudha. Biddeenaaf lixan malee harki isaanii waan qulqulluu ta'eef gara biyya isaaniitti galuu danda'anii jiru. Galaas immoo jiru jechuudha guyyaarraa gara guyyaatti. Garuu tokko waraqaan qabdu lammaffammoo waan isaan hin feene sana waan isaan hin godhiinaa jedhan sana gaafa gootanii argamtan immoo isaan immoo murtittii sana sinirratti fudhatu jechuudha. Of eeggadha yoo beeloftan illee yoo dheebottan yoo rakkattan biyya namaa yoo dhaqxanii harka keessan qulqulluu gochuu qabdu. Harki keessan qulqulluu ta'uu qaba jechuudha. Waan deemtan sana bichaaf hojjedha. Bu'aa baay'ee buuseen galaa kana baadhee kana gurguree yakka kana godhee jettanii otoo hin taane dafqa keessan waaqa kadhattanii rabbi keessan kadhattanii dafqa keessan hojjetattanii gaafa rabbi riiskii keessan irraa fixe
kalas riskiin kee kan sirraa dhumeera gaafa jedhe biyya abbaa keetti galta malee yakka kana hijjedhee achi keessatti makiinaa bitee achi keessatti iqaamaa hojjedhee achi keessatti kana godhe yoon kana godhe malee guddachuu hin danda'u waggaa meeqa hojjedheen guddadha barmeeqaan hoolaa fi re'ee jala mazraa jala. Kanaafuu adaraa keessan obboleewwan kiyyaa biyya keessaniif yaadaa maqaa keessaniif yaadaa maatii keessaniif yaadaati waan kanarraa of eeggadhaati waan deemtanii bichaaf hojjetadhaati. Waan argattan qabadhaati gizeedhaan gara biyya keessanitti galaa isiniin jedha yaadaa fi dogoggora qeeqa qabdan immoo komentii jala kaa'uu dandeessu isiniin jedha obboleewwan kiyyaa dogoggora jiruuf immoo dhiifama nuuf godhaa isiniin jenna nagaan tura.